الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار ومن غضب العزيز الجبار. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله، اتقوا الله أيها الأحبة الكرام، اتقوا الله فإنها وصية الأولين والآخرين، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. التقوى أكثر ما يدخل الناس الجنة، كما قال إمامنا الأعظم صلوات الله وسلامه عليه. أما لقاؤنا، أما موضوعنا اليوم أيها الأحبة الكرام، أهم صفات المؤمنين. Wanni arra za'aa gabaabduu tana keeysatti wal marihatuuf deemnu, arra wanni arra wal barsiisuuf, wal gorsuuf, wal dura qabannee mari'atuuf deemnu, hayyama Rabbii samii dachii uumeetiin insha Allah, mallattoolee jajjabduu, mallattoolee babbeekamtuu namni mu'minaa qabaachuu qabu. Akka nama mu'minaa, akka nama islaamaa tokkotti waan namni islaamaa ittiin beekamuutu jiran. إذن ما هي أهم صفات المؤمنين؟ Mee maali mallattooleen ummanni mu'minaa ittiin beekamu jajjabduun, gaggaariin, babbeekamtuun, barnootaa fi gorsa keessaa fudhachuu dandeenyu arra? Ee wallahi, waan ajaa'ibati. Akka Daawidiiti keessatti if laaluu danda'uu qabna. Mallattoolee Rabbiin ummata isaa ittiin beeku, gabrootansaa ittiin beeku, warra dhugaan mu'mintoota isaa ittiin beeku san har'a laaluuf deemna. Keessatti if laaluun ammoo abba laalchisti. أول الصفات، jalqabni wanni mallattoo muslimaa qabaachuu qabu yeroo rakkoo sabatuudha. Kuni sifa mu'mintootaati. Kuni sifa nama Rabbitti amaneeti. Mallattoo nama Rabbii tokkichoomseeti. Mallattoo nama amantii Islaamaa qabuuti. Mallattoo mu'mintootaati. Wayita rakkoo diinfiirra sabatuun, wayita rakkoo of duuba deebi'uu dhabuun, kaayyoo ofii jijjiiruu dhabuun, adeemsa duraan irra jirturraa if booda deebi'uu dhabuun. Mallattoo gaarii, jabduu, beekkamtuu, sifa mu'mintootaa ka Nabiyallaahi Muhammad aleyhi salaatu wassalaam nuuf gabaasani tun. Waan je'u beektuu Nabiyyii keenya? Jecha bareedaa onnee nama qabbaneessu waan je'u, Ajaban li amril mu'mini. Inna amrahu kullahu khayr. Way ajaa'iba dubbii mu'mintootaa yaa! Way ajaa'iba dubbii muslimtootaa yaa! Dubbiin isaanii hundi khayrumaa bare yaa! Yaa warra Rabbitti amantan, bifa kanaan isin dubbataa jira Nabi Allaahi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bifa kanaan ragaa isinii bahaa jira Nabi Allaahi Muhammad. Salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi. Waa gaariidha ummanni muslimaadha. Yeroo rakkootii fi yeroo ballootiis inni isuma yaa. Yeroo rakkootiis Rabbumaa wajjin jira. Yeroo rakkootiis inni Rabbumaa wajjin jira. Hariiroon isaa fi Rabbi jidduu jirtu yeroodhaa wajji wal hidhaa miti. Kanaaf ajaban li amril mu'mini way ajaa'iba dubbii mu'mintootaa yaa inna amrahu kullahu khayr in asaabathu ad-darraa yoo ummata mu'minaa rakkoon itti dhufte musiibaan isaanit buute balaan isaanit buute cinqiin isaanit dhufte rakkoon adda addaa isaan mudate sifa isaanii isin himu yaa ni obsan fahuwa kaana khayran lah Waa akkaan gaariidha obsuun isaanii yaa ummata mu'mintootaa isiniin ja'a. Wa in asaabathu darraa yoo fayyaan qananiifne hoo? Yoo qabeenyaan qananiifne hoo? Yoo ilmaaniin qananiifne hoo? Yoo qabeenyaan qananiifne hoo? Fashakar Rabbii isaa galatoomfate. Fahuwa khayrun lah wallaahi irra caalaafi ja'a. Idan mu'minni sifa lameen tana qabaachu qaba. Yeroo rakkootiis yeroo ballootiis. Hariiroon ati Khaaliqa keetii wajjiin qabdu achuma jiraachu qabdi. Hariiroon ati Allaha wajjiin qabdu jijjiiramuu hin qabdu. Rakkin, qilleensi, jijjiiram si jijjiiruu hin qabu wallaah. Islaamni biyya ni jijjiirata. Amantii ammoo hin jijjiiratu. Kaayyoo isaa ammoo hin jijjiiratu. Adeemsa isaa ammoo hin jijjiiratu. Amantii isaa irraa if booda hin deebi'u. Rakkoon feete ta si mudatte if booda si deebisuu hin qabdu. Kanaaf Nabii Allaahi Muhammad Qur'aana hadiisa keessattis Rabbiilleen Qur'aana keessatti sifa mu'mintootaa hoggaa dubbatu, isaannan diin isaanii irra jabaatu. Isaannan rakkoon hawaasatti dhufte, biyyatti dhufte isaan hin sodaachifne. Isaan hin hollachiifne. Hirriiba isaan hin dhoowwine. Ummata kana mu'minni yaada. Ummata kana Islaamni dhugaa yaada. Sa isin irraanfattanii Nabiyallaahi Muhammad gaafa inni Makkaa keessatti ergame. Wayta inni dura ergame manguddoo itti ergatan Qureeyshiin wali qabamtee Abii Xaalibiin itti ergan. Waan ja'aniin beeytuu? Yoo qabeenya fadhe tujjaara keenya goona. Yoo mootummaa fedhe mallaknaa kunoo nuun haa deemu mootii nurratti haa ta'u. Yoo dubartii fedhe ta irra caaltu ta irra bareedu kanninaaf. Wahuma fedhe kunoo ni kanninaafi wahuma deemuun tana nurraa haa dhaabu yaa. Diin haaree inni nu fide kana diin haaree nutti hin dhufe kana nurraa haa dhaabu yaa. Waan biraa hunda haa arkatu. Adeerri isaa dhufee itti hime yaa ilma koo akkam jetta kunoo arra Qureeshii manguddummaa sinne ergitee yaa. Qabeenya feetu nu gaafadhu, dubartii feetu nu gaafadhu, aangoo feetu nu gaafadhu, jireenyuma addunyaa tanarraa waan feete nu gaafadhu. Ammoo diinuma haaree nutti dhufte kana nurraa dhiisi siin je'an je'aniin. Fa'idaa huwa yaquulu habiibunaa wa imaamunaa. Ni ja'a ergaan Rabbii, Wallaahi osoo aduu guddoo tana gad buusanii harka kiyyarra kaayanii, Ji'a guddaa kana fuudhanii harka kanarra na kaayanii, jabeenya irraa namni aduu fuudhee namarra kaayuu danda'u hin jiru. Daqiiqaa takkaaf amantii tanarraa if booda numaan hin deebine je'een. Bifa kana irratti sahabaa guddise. Bifa kana nuu dhaame. Maaltu mudate san booda? Sahaabaa isaa isa jala rakkuu, isa jala tumuu, isa jala cinquu, isa jalatti ajjeesuu, isa jala baqachiisuu. Rakkoon adda addaa isa mudate. Ummata kanaaf waan takka godhuu hin danda'u. Ummata kanarraa difaa'a godhuu hin danda'u. Ni dhufa faamilii aala Yaasir irra dhufa. Isaanii azzabamuu arga. Isaanii tumamuu arga. Isaanii rakkatuu arga. Gubbaa dhaabbatee ja'an. Isa gartee qalbiin isaa cabxee jirtu isaan gargaaruu dhabuudhaaf. Ka qalbiin isaa booroytee jirtu garaan madaawee jiru ummata kana bira dhaabbachuu dadhabuu isaatiif. ويقول لهم صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة Obsaa yaa faamilii Aasir, yaa aala Yaasir, yaa dubartii gaarii yaa Sumayya, jalqaba nama karaa Rabbii irratti wareegamee lubbuu isii Rabbiif kanne, jalqaba warra amantii tanaaf je'ee laalaa hadhaa laalaa Qurayshii arke, abshiru fa inna maw'idakumul janna, wallaahi galmi keessan, wallaahi qubsumti teessan, wallaahi manni keessan jannatul a'laa. Jannata oliiti wallaah. Na dhagahama qalbiin na cabxee jirti isin gargaaruu dhabuu kiyyaaf. Ummata kana isinirraa dhoowwuu dhabuu kiyyaaf gaddaan na dhagahama. Garuu ta sanirra caaltu isinii qaba. Eega isin diina keessan irratti akkana sabattanii jabaattanii irraa deebi'uu dhabdan. Wallaahi galanni keessan jannata haa tahu ja'an. Akkana. Rakkoon hoggaa hawaasatti dhufu namni mu'minaa tokko sabatu qaba. Namni mu'minaa tokko jabaatu qaba. Amantiin Islaamaa bifa kanaan nu barsiifti. Amantiin Islaamaa akka kanatti nu ajaji. If booda deebi'uu dhabu. Abdallahi ibn Hudhaafa waan tahe beektu. Abdullahi ibn Hudhaafa radiyallahu anhu Roomitti takka Ruumitti qabanii hidhan. Isaa fi sahabaa hanga takka. Fuudhanii mooticha dura fidan. Wayta mooticha dura fidan, mootichi waan jeen, Isin ummata amantii haaraya qabu sanii? jeen jaame. Isin warra Muhammaditti amane sanii? je'een jaame. Ee, nuti Islaama. Ee, nuti Nabii Allaahi Muhammad alayhi salaatu wassalaamitti amannee jirra. Mee eenyu ajajaa keessan? Ana, Abdallah ibn Huzaafa, qabadhu as baasi. Hiree qabdaa jeen hiree lama. Hireen ati qabdu diin islaamaa achi dhiiftee diin nasaaraa fudhattee mootummaa tee tan addaa qooddatuudha. Yoo tana dhabde immoo du'aa si eeggataa jeen. Waan je'een beektu Abdallaan mootummaa tee walakkaa naa kannituumi osoo guutuun naa kannite. Wa mulkal Arabi mootummaa Arabaa silaa isaan naarra idaate. Wa mulkal A'jami silaa mootummaa warra Ajamaa nama Araba hin tahin hunda naarratti idaate, naarratti dabalte. Daqiiqaa takkaaf, xarfata ayn libsuu ijaa takkaaf amantii Islaamaa irraa booda hin deebi'u jeenaan. Akkas taanaan si jeefna. Na jeesaa. Ummata yaamee waraana isaa yaamee achitti haadaan hidhaa. Xiyyaadhaan dhawaa jeen ammoo xiyyaa biruma kukuchiisaa jeen numa sodaachisaa ni na deebisaa jeen. Abdallaahii achitti hidhatanii itti darbuu seenan xiyya. Duraan, duubaan, cinaacha, hundaan. Sahaabtichi sabata godhe. Ni fidan. Amma ni nasaaroytaa jedhaniin laa. Amma mootichi dallanee barmiila 2 zayita danfisaa nama 2 itti darbaa agarsiisaa jeen. Sahaabuma keessaa nama 2 fuudhanii osoo isaan akkana cirris jedhanii gurra qabanii zayita keessatti darban. Osoo inni ijaan arkuu lafee fi foon addaa yaa'e. Osoo inni ija isaatiin arkuu lafee fi foon addaa yaa'e. Abdallaahi taranyaan teeti. Seenuu takkaa nasaaraa'uu. Laalaa, amantii nasaaraa qofaa miti wanni isa afeeraa jiran. Mootummaallee afeeraa jira. Ministara si goona, pirezidaantii si goona, mootumma taata jechuu jiraniin. Hoggaa kana laa. Yaaboo anaa fi ati laga laga jirra. Wanni ati haasoytu, wanni ati godhaa jirtu bakka san irraa naan jijjiiruu yaa ani sanumaa je'een. Akkas taanaan gurra qabaa itti darbaa je'een isaas. Wayta isa fuudhanii barmiila takka bakka zeenni itti danfuu jiru gubbaa geessan fabaka Abdullaahi ni booye Abdullaahi. Booye booye jaaniin mootichan. Deebisaa. Harka kannuu deema fakkaatti. Diin nasaaraa qabatuuf deema fakkaatti. Deebisaa. Qabanii fidan. Haaya nasaaraayu jeen. Yaa nasaaraawu. Duba maa boocha sodaataa. Moo laalaa agarraani. Ibidda agarraani. Yeroon si geenyaani. Faraqaan si geenyaani. Laa. Tanaa miti na boochisaa jirtu. Wanni na boochise lubbuu takka taniin an qabu. Rabbiin lubbuu akka rifeensa kiyyaa naa kannee wal faraqatti wal faraqatti ibidda kanan na guurte yaa. Lubbuu takkaa miti osoo lubbuu hedduu qabaadhee wal faraqatti achin na guurte fedhiin tiyya hawwiin tiyya san yaa. Hoggaa kana laalee way uummanni waa bakka nuti jirru hin jiranii matuma na dhungadhu firaa gali jeen. Matuma kana na dhungadhu bahii jeen. Ana qofaa baha moo? Warra hidhame mu'mintoota na wajji gad dhiifta jeen. Lakkii walumaanii jeen. Akkas taatu siin dhungadha jeen. Mataa isaa dhungatee hidhaa sanii lubbuu isaatii fi lubbuu mu'mintootaa hunda fuudhee Umar ibnu Khaxaabittiin dhaqe. Umar ibnu Khaxaabitti hime waan tahe kana. Umar sahaabaa wali qabee haqqun, dirqama, tokko tokkoo keessan sahaabaan ka'aatii Abdullaahi mataa dhungadhaa. Jaynummaa inni dalage, sabaata inni dalage, taarikha ilaa yawmil qiyaamat dhaloonni dhalootaaf dabarsu, dhaloonni dhalootaaf dabarsu dalage wallaahi guyyaa san. Agartanii mi haala sahaabaa? Agartanii mi haala sahaabaadhaa? Teenyatti isin haa deebisu. Nama wahii dhiyoo tana masjiida dhufe. Sheekha jedhe. Imaama wahii tokko. Lafti Ameerikaas jijjiiramte akka durii miti. Dubbiin jabaatte. Uzriidhaaf yeroodhaaf yoon amantii Islaamaa tana keessaa bahe hooyii jenne. Yeroodhaaf, uzriidhaaf hangana mootichi amma jiru kun nurraa bu'ee ka nagaya boodaan dhufu sodaanne. Qilleensi nama sodaachisa. Yoon amantii kiristaanaa fudhadhe hooyii jenne. Billaahi aleykum laala wal cinaa qabaa laala. Hin finne dubbii guyyaan kanuma ammaas. Nama faranjii wahii dhufe. Imaamtichuma sani dhufan masjiduma san dhufe ammaas guyyaa lammataa. Sheekha jee. Dubartiin faranjii ta ganda keenyaa muslima bira dhaabbanne jettee alala deemtu hiriira bahuu deemti. Hiriira qofaami hijaaba uffanna ja'ani. Ani hoo akka dhiiraatti yoon hijaaba uffadhee wajjin bahe isin gargaaraa jeen. Akka dhiiraatti yoon anis hijaaba firra kaayee dubartii san keessa muslimni obboleeyyan keenya jechaa oole isin muslimtoota dubbiin tun isin ni gargaartii jeen guyyaan kanuma beekan. Hoggaa kana imaamni ajaa'ibee gaafii lama ta samii dachii addaa fagaattu guyyaa tokko keessa katti dhufe. Galatoomi. Hijaabaas hin uffatin ati waraquma katabadhu wajji bahi jeen. Mu'minni ummanni muslimaa obboleeyyan keenya ummata nagayaati kayyoo waraqaa katabadhu wajji bahi jeen. Laalaa fageenya nuu fi ummanni addaa jirru numa laalaa gosa. Mee dhugumatti yeroodha namni amantii isaa namni maqaa Islaamaa kana firraa mulqee darbu bira geenyee jirra. Bakka dubartiin hijaaba firraa darbitee qullaa deemtu geenyee jirra osoo geenye hoo murtiin teenya maali? Ejjennaan teenya maali? Moo Islaamummaa duraanuu maqumaaf himataa jirra? Maqumaaf himataa jirra? Eeysa jira ka Rabbiin nuun jee Waman yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aakhirati mina al-khaasiriina. Namni amantii Islaamaa malee xurree biraa barbaaddan khasaartan, xiqqaattan, hongooytan nuun ja'a Allaahan subhaana. Guyyaan kanuma. Gaafiinis tana. Isinii dhiise itti yaadaan. Fageenya nuu fi namni amantii faani addaan jirru numa laalaa jara keenya. Fageenya nuu fi namni amantii tana dhugaan hubate addaan jirru laalaa. Idan min sifaatil mu'miniin ayyuhal ahibbatul kiraam. If booda deebi'uu dhabu, yeroo rakkoo sabatu, diin fiirra jabeeffatanii qabatanii diin fiirra taa'uun mallattoo mu'mintootaati. Mallattoo nama diin Rabbii hubateeti. Mallattoo nama diin Rabbiin nuu jaalatee kana jaalateeti ummatal islaam. Nama wahii tokko jedhe. High schooliin baradha. Ijoollee Islaamaa hedduu jiraa jedhe. Ammoo mallattoon Islaamummaa irraa mul'atu. Kanaaf qalbii tiyya keessa takkaa waa'ee Islaamaa niin gaafadha, niin baradha, niin Islaamaa wanni jedhu sammuu tiyya keessa naan dhufne yaa. Maaliif? Warri wajji jirru ka wajji barannu the same akkuma tokko jirra jenna. Nyaataanis, dhugaatiinis, bobbaanis, galaanis, wajji jireenyaanis huma takka anaa fi in garaagarumuma inni qabnu hin agarree jeen. Osoo haala kanaan jiruu anaa ama 17 intala takka ta hijaabbattu high school Rabbi wal nu garsiisee jeen. Ammoo san dura Islaama hedduu jira. High schoolis ka wajji barannu saahiboota hedduun qaba. Bakka fokkottuun damma wajji dhaabbannaa jeen. Bakka silaa barbaachise ta silaa amantiin Islaamaa irraa dhoowwitu hunda walumaan jirra. Kanaafuu amantiin Islaamaa takkaa qalbuma keessaa naan dhufne jedhe. Gaafa ammoo intalti hijaaba uffatte, abbaa gaariirraa haadha gaariirraa dhuftee adaba adabaan guddisan intala isaanii hijaabaa wajjin high schoolitti ergan. Wayta kana intalti rakkattee jedhe. Isii rakkattu arkeetii isa mucayyoon tun maa rakkatte? Moo aadaa isaaniitti dhalaan dhiiraa wajjin haasa'uun dhoowwadha yeroo kanaaf iyyeetiin karaan itti fassaru dhabe jedhe. Intalti maaliif rakkatte? Hoggaa ispoortii namuu kofoodhaan dubartiinis huccuu ofirraa yaastee kofoodhaanii ispoortii goona jedhe. Isiin tun nu keessaa rakkatte jedhe. Hijaaba isiitiin lubbuu bakka geessu dhabde jedhe iskuula keessatti. Rakkatte jedhe. Ani aadaa isaaniitiin see jedhe amantii Islaamaa ni yaanne jedhe. Walleen aadaa ummata kanaan na fakkaatti jeetumaan laaftuun laale jedhe. Hoggaa tutturree isii rakkattu arke. Ofirraa itti dhiyaadheetiin maal taate? Jennaan bar an Islaama amantiin tiyya naan hayyamtu kofoodhaan deemu rifeensa eenyu rifeensa qullaa dhiiraa wajji taphachuu dhiira harka fuudhuu dhiiraa wajji akkana wal keessa laaqamanii taphachuu amantiin tiyya naan hayyamtu naan jette jedhe. Hay ati amantiin tee maali Islaama? Guyyaa sani aliif jee what is Islam gaafiin jettu dhaloota kiyyarraa guyyaa santu naa dura jee. Islaamummaan turuu maali? Laala namni mallattoo Islaamaa qabu nama biraatiifillee fakkeenya taha. Nama biraatiifillee hidaaya taha. Nama biraatiifillee qajeelluma taha. Fayyaa haa deessuu jee. Intalti san ta karaa kheyrii na qabdee akkaan islaamaahu na goote, ta karaa kheyrii na qabdee sababa an islaama naan jetteefiin islaamummaa tana jala hordofee jala bu'ee islaamaawee jee. Osoo intala san arkuu baadhee jarumaa wajji baradhu islaamoota sanii wajjin jira hanga arraalleen islaamoynee jenne. Islaamummaa teessan calaqqisiisuun hawaasa tokko keessatti nama biraatiif illee fakkeenya gaarii ta'a. Thaaniyan, mallattoon lammaffaa maali? Ta nama Islaamaa irraa eeggamu, ta nama Islaamaa irraa barbaachisu, ta duraa sabatuudha, diin irra sabatuudha. Rakkoo feete keessatti diin irra sabatu eega jenne, ta lammaffaa maali? Jajjabduun keessaa himuu deemna. Jaalala nuti wal jaalannu. Nuti mallattoon teenya guddaan chaappaan nuti ummanni Islaamaa ittiin beekamnu jaalala walii qabnu. Jaalalaan an sii qabu ta ati naa qabdu tanaan beekamna. Muhammadun Rasuulullaahi walladiina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffaari ruhamaa'u baynahum. Kuni mallattoo anaa fi ati ummanni itti beeku. Mallattoo Rabbiin samii dachii uume itti nu beeku maal? Wal jaalachuudha. Maal? Ija jaalalaatiin wal laalu. Ija obbolummaatiin wal laalu. Ija tokkummaatiin, ija jaalalaatiin wal laalu. Ruhamaa'u beynahum. An mu'mintootaan addunyarra beeku ka wal jaalatu jaa Rabbiin. An mu'mintoonni addunyarra beeku ka wal jaalatu, ka wal mararfatu, ka waliif dheebootu, ka waliif yaadu. Al-muslimu akhul muslim. Mu'minni tokko mu'mina kaaniif obboleeyyan. Islaamni inni addunyarra beeku tanaaya. Awwanni na dhibe. Sadiiroo numaatu jecha obbolummaa jedhu kana nuu galuu diddeemu. Jechuma kanaan nuu galuu dide moo? Moo nuu galee duraanuu Rabbiin nama tokko ta'uu hin feene dubbate? Moo nama wal jaalatuu hin feene dubbate? Moo nama aslan wal hin feene Rabbiin tokko tahaa jechuu jira? Naan galle. Rabbiin ummatuma wal jaalachuu qabuuni wal jaaladhaa jedhe. Ummatuma tokko beeka kanaaf isin tokko nuun jedhe. Kaayyoo teenyaa tokko, adeemsa keenyaa tokko, kitaaba keenyaa tokko, qiblaa teenyaa tokko, mana keenyaa tokko, bakka itti galuu deemnu tokko, wanni keenya hundi tokko. Kanaaf Rabbiin inna haadihi ummatukum ummatan waahida wa ana rabbukum fa'buduun. Isin ummata tokko nuun jedha ka bahaa ka dhihaa, ka kaabaa ka kibbaa. Wanni walitti isin qabu agoobara laa ilaaha illallah. Tana ta walitti isin qabdee tokko isin gootu. Tokko tokkon caalu. Diimaan adiin caalu, adiin diimaan caalu, gurraacha bifuma takkaa walin caaltan. إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى أعمالكم وإلى قلوبكم. Bifa isin hin laalu Rabbiin. Jaalala teessan isin laala. Keessan keessan isin laala. Hagam takka isin waliif dheebootan wal mararfattan isin laala. Hagam takka mallattoon tun isinirraa calaqqisti isinirraa mul'attiidha Allahan isin laala. Al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyaan. Mu'minni akka manaati. Mee mana kana keessa jirtanii ilaala. Cufaadhaa minutti. Osoo saayidiin kun banaa tahe alatti as keessa teenyee salaatuu ni dandeenya? Hin dandeenyu. Takka mangistiin nuuf hin hayyamne. Lama safety teenyaafillee qabbanaafillee taa'uu hin dandeenyu. Afraffaa aqluma namaattuu manan dhumiin moggaan takka manaan namni seenee waan godhu keessa jiraachuu hin danda'u, keessatti ibaadaa godhuu hin danda'u. Mu'minni mu'minaaf akkasi. Yoo tokko biraa hafe akka mana irruuti, irruu miti. Waliini guutama. Waliin nama dhugaa ta'an. Waliini obboleeyyan dhugaa ta'an. Al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyaan. Ija dhugaatiin haa laallu kana. Nuti obboleeyyan ka bahaa ka dhihaa, ka kaabaa ka kibbaa. Haadihi min sifaati al-mu'miniin. Kuni sifa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa innama al-mu'minuuna ikhwa. مثل المؤمن في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد. Isin akka qaama tokkooti. Yoo bakki takka irraa dhukkube dhukkuba sanii qaamni guutuu wajji qaaxiraa bulu. Isin akkasii yaa. Mee takka mee ija akkasiitiin wal haa laallu jaran. Mee takka ija akkasiitiin wal haa laallu. Hundi deemneetuma Aadamii fi Haawa galla. Tokko ka nu keessaa sheyxaana galu hin jiru. Tokko ka nu keessaa banii maleyka galu hin jiru. Tokko ka nu keessaa shanyii maleykaa lakkaawatu hin jiru. Deemnee deemnee abbaa keenya galla, abbaan keenya deebi'ee biyya gala. Dhumne hammasuma nuti. Idan maali jibbiinsi? Wal haa jaalannu. Mallattoo teenya. Ija jaalalaatiin wal haa laallu. Waan Rabbiin itti nu beeku, ta Qur'aanni itti nu beeku, ta hadiisni ergamaa Rabbii itti nu beeku. هذه من أهم صفات المؤمنين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد. Mallattoolee mu'minni ittiin beekamu, mallattoolee namni Rabbitti amane ittiin beekamu, takka sabatuudha diin irratti yeroo rakkoo eega jennu, taan immoo jaalala nuti walii qabnuutu mallattoo teenya eega jennu, ta sadaffaa ta laaluu deemnu ammoo akhlaaqa keenya. Akhlaaqni keenya eenyummaa keenya. Adeemsi keenya eenyummaa keenya. Amalli kee eenyummaa keeti, eenyummaa Islaamaati. Idan al-akhlaaq. Kanaaf ergamaan Rabbii innamaa bu'ithtu li'utammima makaarima al-akhlaaq. Waanin ergameef beeytanii dura. Waan Rabbiin kiyya isinitti na ergeef ni beeytanii? Yaa Nabiyallaahi Muhammad, hin beeynu, atummaan nu himi. Amala keessan isin tolchuufi. Amala keessan fofokkotaa isinirraa achi kaayee bareedaa Rabbii fi samiin Rabbiin jaalatu isinii kannuufi yaa. Hadiisa ajaa'ibaa tokko, riwaayaa Muslim. Hadiisa kana qajeeloo dhaggeeffadhaa. نظر الله تبارك وتعالى إلى أهل الأرض فمقتهم عربهم وعجمهم إلا بقايا من أهل الكتاب. Guyyaa tokko Rabbiin dachii tana ni ilaalee jaan. Nabi Allah Muhammad hin argamne gaafa kana beeka. Nabi Allah Muhammad tuni jira. Rabbiin dachii tana ni ilaale jedhe. Ni ilaale aalama kana. Zulmii keessa deemu jirtu ilaale. Wal jibbaa hawaasaa laale. Sanama gabbaramu jiru laale. Akka itti hawaasni dhiiga wal gannaqu laale. Akka itti hawaasni wal xiqqeessu laale. Akka itti Rabbiin dhiifamee mukaa fi citaan gabbaramu laale. Akka itti kabajaan hayaan ummata keessaa fuudhamte laale. Kana maal jee? فمقتهم عجمهم وعربهم. Ittiin dallane warra dachii guutumattoo yaadu. Niin jibbe warra dachii guutumatti jibbe. Haftee xiqqoo takka warra qubaan lakkaawamu, warra kitaaba dur Tawraatii fi Injiil qabatee harkaa qabu malee hunda isaanii niin jibbee jedhe. Yaa Muhammad, wanni ati dhufteef dallansuunaan warra dachii dallane kana jalaa isaan baasuuf dhufte itti himiya. Dallansuu Rabbiin warra dachii dallane. Dallansuu Rabbiin warra dachii dallanee jibbe, akhlaaqa isaanii jibbe, adeemsa isaanii jibbe, ibaadaa isaanii jibbe, wajji jireenya isaanii jibbe. Yaa Muhammad, wanni ati dhufteef ummataan itti dallane kana garta. Ummataan akhlaaqa isaanii jibbe kana garta. Ummata kana dallansuu tiyya jalaa akka baaftuuf. Ummata kanaaf rahmata akka gootuuf, dallansuu tiyya jala akka baaftuuf wanni ergamteef yaa. Idan kaayyoo Nabi Allah Muhammad isinii galu qaba. Wanni Nabi Allah Muhammad nu dhufeef maali? Dallansuu Rabbii jalaa nu baasuuf. Wanni Nabiyallaahi Muhammad aleyhi salaatu wassalaam nu dhufeef maali? Karaa jallina irraa nu fuudhee, karaa shirkii irraa nu fuudhee, karaa munaafiqummaa irraa nu fuudhee, dukkana shirkii wallaalaa keessaa nu fuudhee ifaa iimaanaa, ifaa taqwaa, ifaa kheyrii islaamaatti nu baasuuf, dallansuu Rabbii jalaa nu baasuuf dhufe wallaah. Guyyaa tokko Abdallaah ibn Umar waan jedhu, hadiisa ajaa'ibaati dhaggeeffadhaa. Nin arke Ergamaa Rabbii ka beeytiidhaan xawaafuun arkee yaale. Maal je'a beeytaa hoggaa xawaafu? Maa axyabak wa axyaba riihak wa maa a'zamak wa a'zama hurmatik fawalladhii nafsu Muhammadun biyadih fawalladhii nafsu Muhammadun biyadih lahurmatul mu'mini lahurmatul mu'mini a'zamu 'inda Allaahi min hurmatik. Yaa Allaah Hadiisa ajaa'ibaa wallaah. Ergaa Rabbii xawaafa godhaa jira guyyaa tokko. Osoo beeytiin xawaafu godhuu je'e. Yaa mana Rabbii yaa beeytii Rabbii jeen. Beeytii dubbachu jira amma. Maaltu akkana si bareeche? Maaltu akkana si urgeesse? Maaltu akkana kabajaa tee bakka hunda geesse? Kabaja qabda yaa beeytii Rabbii. Si jaalatan xiqqaa guddaan. Si kabajan xiqqaa guddaan. Ni urgooyta ati yaa beeytii Rabbii. Wahumaan itti si hiiku hin qabu, bareedina keetiif, urgaa teetiif, kabajaa ati ilma Aadam bira qabduufi Rabbii guddaa bira qabdu. Yaa beeytii Rabbii beeytaa je'een. Kabajaa namni Islaamaa tokko sirra qabuutu irra caala jeen. Kabajaa Rabbiin nama Islaamaatiif qabuutu sirra caalaa jeen. Atii tokkichaa kanaaf beeytii Rabbii caala wallaahi Rabbiin biratti. Akkasi beeytu ati. Atii tokkicha ka Rabbitti amane kanaatu irra caala beeytii Rabbii sanirra. Ka namni kumni meeqa xawaafu. Ka namni kumni meeqa keessa zikrii godhu. Ka namni miliyoonni meeqa keessa xawaafee keessatti hajjii godhee kheyrii adda addaa keessatti dalagu. Atii tokkicha dhugaan Rabbitti amaneetu kabajaa Rabbiin bira qaba beeytii sanirra yaa. Bakka maleykaan itti gad harcaatee ilma namaa kanaan maghfuurun lakum jettuun san, iddoo takkaa diliin itti hin dalagamin san, handhura lafa wahyii san, maaddee anbiyootaa san. Wallaahi atii tokkicha bareedaa Rabbitti amane kanaa kabajaa fi jaalalaan waa hundaan Rabbi biratti kabajaa irra qaba wallaah. Idan akhlaaqa keenya haa tolchinu. Akhlaaqni keenya, naamusni keenya eenyummaa teenya garsiisa. Kanaaf Ergamaan Rabbii, layudriku, ni dhaqqaba, namni Islaamaa tokko ka amala gaarii qabu, akka nama halkan dhaabbataa bulee, akka nama guyyaa soommanaa ooleetti galata Rabbi irraa argataaya. Maaliin? Naamusa gaarii qofaan. Akhlaaqa gaarii qofaan, adeemsa gaarii qabaatuudhaan Rabbiin bira sadarkaa guddaa kana qabna ayyuhal ahibbatul kiraam. Kanaafuu mee mallattoolee Rabbiin itti dubbate kana keessa if haa laallu. Yoo jiraanne fashkurullaaha Rabbii keessaniin galatoomfadhaa. Yoo keessa hin jiraanne immoo yeroo ni qabna tawbannee gama Rabbii haa deebinu. Akhiiran ni beeytan hundi keessan ni beeytan xiqqaa guddaa keessan. Manni kun abbaan isaa Rabbii gaditti atuma. Manni kun Rabbii gaditti namni inni qabu atuma, anuma. Namni tokko tokkorra mana kanatti hin aanu. Atiifis anaafis wal qixa. Nu hundaafuu wal qixa yoo kheyrii barbaanne. Nu hundaafuu wal qixa yoo jannata Rabbii barbaanne. Liqii namaan nurra jira. Mana ilmaan keenya keessa guddifachuuf deemnu kana liqii namaarra jira. Mana ilmaan keenya keessatti tarbiyaa islaamaa keessa barsiifnee keessa guddisuuf deemnu kana liqiin nurra jira ummatal islaam. Liqii kana jalaa baasuun ammoo dirqama hawaasa kanaati. Ka abdatan Rabbumaa Rabbi abdannee eegasii hawaasa bal'aa kana abdanneeti ka maallaqa sanis seene. Maallaqni gala gakkeenu. Libsuu ijaa isin hin gahu wallahi yoo itti lafaa kaatan. Qabaa guyyaa takkaa isin hin gahu yoo murattanii lafaa kaatan. Qabaa guyyaa takkaa isin hin gahu. Libsuu ijaa takkaa isin hin gahu. Yoo dhugaa murattanii manni kun keenya jettanii lafaa kaatan xiqqaa guddaan dhiiraaf dubartiin. Ni beeytanii diggisii keenya. Guyyaan taarikaa guyyaan seenaa dalaguuf deemnu akka March 18 tahe beeytu. Yoon beekin beekaa guyyaan sun guyyaa seenaati. Guyyaadha seenaa galmeessuuf deemnu. Guyyaadha manni kun keenya tahuu diggisuu deemnu. Guyyaadha ilil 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 jennee wal dhungachuuf jiran mana namaarraa mana keenya guyyaa tahu. Guyyaa taarikaa jennee ka qabannee taa'u jirru guyyaa 18 ta'uu ni beeytani. Yoo beeytan itti qophaawa. Beekuu baattan ammoo guyyaan san guyyaa ajaa'ibaati. Foormii tana namni guuttan amma dura guyyaa iidaa qarshii 1000 takka guuttanii jirtan. Warri hin guutin ammallee guutaa qarshii 1000 takka. Warri guuttan immoo guyyaa sana isinillee dubbisaa jirra, isin hordofaa jirra, isin eegaa jirra. Yaa obboleessoo jabaadhaa. Manni kun isin malee nama hin qabu. Seenaa daleeydanii bakkaan gaha. Eegaltanii karatti hin dhaabinaa. Eegaltanii bakkaan gaha. Rabbiin waan jedhu, Nabiyallaahi Muhammad waan jedhu, irra caalaan dalagaa waan eegalanii bakkaan gahanii xumuran saniya. Yaaboo eegaltanii karatti hin dhaabin, qaanyii teessan, salphina keessan. Wallaahi gud isin jaala. Rabbilleen isin ajaa'iba, banii Aadamilleen isin ajaa'iba. Maqaa fi godhaa. Hawaasa keenya maqaa godhaa. Naamusa keenya eegaa, naamusa masgiida keenyaa eegaa. Waan eegaltan bakkaan gaha, maqaa fi godha. Qallaa jannataa qulfii furadhaa, manatti hin galaa. Qallaa jannataa bitadhaa, manatti galaa. Man banaa lillaahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna. Namni Rabbiif jecha mana tokko bite Rabbiin qallaa jannataa bitaaf, bitadhaa manatti hin galaa ummatal islaam. Kanaafuu Maarchiin guyyaan 18 guyyaa seenaati, guyyaa taarikaati, akkasitti beekaa. Akhiiran hoggaa goote gabbaatan. Isin beeleysinemi? Abshiro, waan ajaa'ibaa jala kana jira. Harka qullaan dabrinaa. Haawwan keenya laffe'eet akkuma masjiiduma kana waa itti goonuuf bitaa mirgaan fiiganii waan ajaa'ibaa jala kana godhuu jiran. Hoggaa baatan laal irruma goraa waa fudhadhaa bira kutaa laal. Harka qullaan kutinaa ammoo hadaraa. Hoggaa hanga manaallee isiniif gaha qasham qasham jechaa deemtanii bira hin kutinaa. Harkuma qabadhaa bira kutaa inshaa Allah. تهابت رب الفقدت. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعن سائر الصحابة وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.